marka fuunee akkam jirtu hordoftoota Oromiyaa kun qophii sonaartiiti. Qophii sonaartii koo guyyaarraatiin sirba leencoo gammachuu walaabu jedhu torban kana keessa gadhiifame qopheeffadhee isinii dhiyaadhee jira. Saganticha qopheessuun kan isin waliin turu Anaayyaantu Taayyee, ogeessi kaameraa koo Abdullaahi Guyyoo na waliin jira. Hagaa xumura qophii kootiitti bashannana na faana tura. Egaa gara yeedaloo sirba sanaa tutuun darbin dura sirba mata dureen isaa walaabu jedhu qabatee kan as gadi ba'e leencooni kanaan dura sirboota babbareedoodhaa fi akkasumallee sirba saglii jedhu akkasumallee sirba muktiyyee jedhuun gara uummataatti gadi ba'eeti kan inni jiru. Egaa sirba mata dureen isaa walaabu jedhu kana keessatti qe'ee ulfaattuuf miidhagduu kan taate dirreewwan baadhee nu daawwachiiseeti kan inni jiru. Qe'ee hayyootaa fi caffee ayyaantotaa dirree magariituu sanallee akka gaariitti faarsee uummanni Oromoo immoo akka inni daawwatu godheeti kan inni jiru. Egaa sirba isaa walaabu jedhu sirba baay'ee bareedaa fi akkaataa waraabbii isaatii akkaataa naannoo hundumtisitti hojjetame illee sirba baay'ee miidhagaadhaa fi dirree magariituudhaa fi dirree ulfaattuu kan nu daawwachiiseef immoo akkan itti yaannu kan nu gochisiisedha. Egaa leencoon yeroo sirba hojjetu ajandaa bareedaa filachuudhaan filannaa isaa keessatti immoo haala uffataarraallee kaasee haala akka waraabbiirraallee kaasee akkasumallee immoo aadaa fi duudhaa seenaa Oromoo irratti kan hundaa'edhaanidha kan inni sirba hojjetu. Egaa sirba isaa kana keessaa gara yeedaloo sirba sanaatti osoo hin darbin dura walaloo sirbicha keessaati an fudhadhe. Akkas jechuudhaanidha walaloo sirba san keessatti kan inni sirbe lookoo qalloo morma gaanfura madda gootaa intala useen suuraa anjina immoo teessoon kee gaasaraa dhufeesi arguuf karaa kiyyasaa jalaa jechuudhaan kan inni sirbe. Egaa sirba kana keessatti useen suuraan eenyu maaliifi sirba isaa kana keessatti lookoo qalloo morma gaanfuraa madda gootaa intala useen suuraa jedheeti kan inni sirbee jiru. Mee inta akka jechuun useen suuraa kun eenyu yoo jenne useen suuraan miseensa adda bilisummaa Oromoo fi miseensa illee qofa osoo hin taane bu'uureessitoota keessaatti nama tokko nama jabaa isa hangafaati. Akkasumallee qabsaa gameessa dacheen baalee Oromoodhaaf biqilchiteeti kan isheen laatte. Qabsaa bara jiruu isaa keessatti Oromoodhaaf Oromiyaadhaaf gatii kaffaluudhaan qabsaa nama tureedha. Useen suuraan egaa bu'uureessitoota adda bilisummaa Oromoo nama jalqabaa ta'uu isaanii seenaan hin dubbataa jechuudha. Useen baroota 1967 biyyaa baqatee Sumaaliyaatti galee innii fi baqattoonni Oromoo biroo dhaaba adda bilisummaa biyyaalessaa Itoophiyaa jedhamu hundeessuudhaan egaa Useen suuraan illee hoogganaa dhaabichaa godhanii akka muudaniidha. Egaa seenaan isaa kan inni dubbatu kanaafidha. Kan leencoon oggaa sirba hojjetu sirba gaafa dalagu aadaadhaa fi duudhaadhaa fi immoo seenaa gootota Oromoo irratti xiyyeeffatee hundaa'eeti kan inni hojjetu kan inni isiniif jedheef kanadha. Mee gamanumaan sirbicha daawwachaa amma yaada naa gale immoo sirba sana irratti ni himu yaala. Gamanumaan gara sirbichaatti. Dhugumatti wanti yeroo hundumaa ani dubbachuu barbaadu yoo jiraate yeroo ammaa kana keessatti aartiin Oromoo baay'ee guddachuu irraan illee kan ka'e haalli waraabbii isaati. Keessumatti immoo baay'ee haala babbareedaadhaan akkaataan waraabbii isaati kan baqa nama ajaa'ibsuudha jechuudha. Amma meekaappiiti kaasee hanga waraabbiitti hanga shubbistootaatti keessumatti immoo dirree magariituu kan gaarreewwan baalee immoo jannata fakkaata. Dhugumatti lafti akkasii Oromiyaa keessa jira amma nama jechisiisutti namatti tola. Baay'ee itti gammadee jira. Asirratti harmootiin uffata aadaa baalee uffatanii faayyamanii jechaadha. Oggaa isaanii sirbuutti jiranii akkaataan itti waraabbiin isaa waanuma fiilmii wayii hojjetamaa jiru jechuun bakka baay'ee nama gammachiisa dhugaanuma dubbachuudhaafi. Gama kanaan wanta dubbadhee darbuu barbaade yoo jiraate keessumatti yeroo garaagaraatti wanti nuti dubbannu namni tokko oggaa sirba tokko dalagee gara hawaasaatti gadi baasu itti rakkateeti yookiin immoo baajetatti baaseeti. Wanti sun immoo akka ilaalamuuf hin barbaada jechaadha. Garuu yeroo baay'ee dhadhabina keenna rakkoon keenna guddaan
sirba kana le kukutudan oyin sirba sana fu rafu furu dane amma sirbi kun kan in ratti gadi lakki fame vision entertainment ira chura vision entertainment na ma oromo da kan oromo ti kan in ratti sirbe si mucha oromo ti kan in ratti gadi fame chirus ka oromo ti garu yeroba ye sana rafu furu dane gara youtube mata mata ke nyatti gafa fifinno kun wal gudisu tun tane wal tike sura chura chiratti reaction i gochu nin dan dama e ofedi ka batans jalala sirba sana af kabdan ibsachun garu anaka yada ki yatti utu video akasifune gara youtube mata ke natti finne sirba sana enne entina ngonu fayedem te gari de jechun barbada gamanu manu mom ma fakenya fi yero darbe sirba kane giosange town ratti sirbe suni ilo akasi natti fakata youtube ni ratti gadi fa mejiru e chada youtube in suni kan oromo ta kan amara ta wannan be kulle in kabu garu bi amma youtube sun erga yo sange ta on sirba san ragad isetille subscribe in sale heddu daddalagi on kay jiracha kan ke subscribe goru jolle mo oromo ti kana fi yum gara vision entertainment yo ruftani yo kinin mo gara kan nama oromo yo ruftani sirbota sana akka ya denti yo sim fayedu abatille maallaqa san akka yaaddanit argachuudha yoo baattan illee ol guddisuun ga'ee guddaa waan qabuufiyyuu vision entertainmentitu jabeessitani jechuu barbaada. Kun yaada kiyya mee sirbicha dhaggeeffanna. Wow, namatti tole heddu yeroonni farda isaa yaabbate asirratti mucayyoon inni itti sirbe modelisti isaa suni haduma warraa isaa taa'ee yaada kan FB isaa gubbaa irratti argaddeetti haduma mana isaati. Dhaabsiidhi gaa waliin bareenna bookii boonjaan tiksan keekeenna. Je obbo namatti tola bakka inni taa'ee itti dubbachuu jiru keessumatti immoo bakka miidhagaa magaa bakka miidhagaadhaaf hedduu namatti tolu gaarreewwan Baalee. Risaween dhaboroo lukkuun iyyinaan kanan bisuu amalli kan keela iyyinaan dhaqqaba baaroo waliin surraan dhagee gadaabdaa qaamuree karra keessa gahee. Wantoonni isaaniillee bakka isaaniitti dhaabbatanii shubbisuu jiranii akkaataan itti isaani waraabbiin sun itti waraabame dhugaadha baay'ee namatti tola ajab nama jechisiisa. Waabeen kan na ceesisu waan karaa walaabuna lambisu waan karaa walaabuna lambisu. Waamee si dhageessisu yaa bareeda baadhee hojii jila waa turree wallaalee namusa. Yooko kalloo mormi kaapuraa badda goota ntala seensuraa. Jalqaba isinitti dubbaddeen ture tun gara sirba sanaatiin darbin gara sirbicha dhaggeeffachuutuun ga'een jalqaba isinitti dubbaddeen ture looko qalloo morma gaanfuraa madda gootaa intala useen sooraa anjiin immoo teessoon kee gaasaraa dhufeen si arguuf karaa keessan jalaa jedheeti kan inni sirbu mee dhaggeeffadha. Anaaji namoo teessoon gaasaraa dhufeen si arguuf karaa keessan jalaa gaarran baalee bu'ee ol ba'ee golaa golloo danaannee. Wotan kane saasa yaadate litaa dume siyaa bareeda baalee tan jaallate litaa dume siyaa bale bareeda baalee tan jaallate litaa dume siyaa bale. Konkone asirratti yeroo konkonee jechi kun konkoneeti jechuun amma fakkeenyaaf gara
afaan wallagga yookiin afaan sanaggaa fa dubbatamu konkone jechuun nama fakkeenya funyaaniin kan qabdu konkoda funyaan ishee gaafa jedhamu funyaan ka'eeti kan ol ka'ee dhaabbatu yookiin kan bareedu intinaa bareedinaa keessatti funyaan ishee baay'ee konkonadha hin bareedi gaafa jedhani konkona jechuun nama funyaan qabdi jedhee dhaabbatu yookiin akkasittidha kan inni dubbatamu yookiin nama bareeddu hedduu bareeddu jechuudha. Sofu marim baeta Badanga kawri se sanna te rantara Natti ala shizu Osi se kan nufa kapari wankara Parde magi jadi Magi se nufa me chafi Vena po Fadi suru maru Vanga farda galo singa Wanu ma baka Tina mfakat oromia ke Wantoota fiilmii faarratti kanaan dura fiilmii gurguddaa faarratti argaa turre fakkaata gaarreewwan suni akkaataan isin itti bareedina isaatiif akkaataan itti waraabbi isaati baay'ee namatti tola waan magariituu akkasii kana dachee magariisaaf dachee ulfaattuu akkasii akkasitti bifa kanaan miidheegsanii gaafa isaan akkasitti hojjetanii baay'ee namatti tola hedduu. Dalila jalala Konkone konkone mi Biju borun kamne Konkone konkone mi Sibuda tengala Konkone konkone mi Kanye rambe Ega konkone ntala baliyo Kule konkone ntala baliyo Dancing kana ke ena diyo Kule konkone ntala baliyo Ega konkone ntala baliyo Kule konkone ntala baliyo Dancing kana ke ena diyo Kule konkone ntala baliyo gama kiyyaan duruma uffannaa baalee akkasumallee shubbisa isaanii hedduun jaalladha amma leencoo lataanii sirba kana keessatti aadaa akkasumallee haala uffannaa haala shubbisaa fi akkasumallee bareedina ijoollee shamarranii baalee nutti himee jira gamanumaanii leencoo gammachuu galatoomii akkasitti aadaadhaa fi dhuudhaa uummata oromoo irratti. Yeroo dheeraadhaan akkasuma immoo akkuma jalqaba isinii kaasee muktiyyee kan jedhu san aadaa wallagga naqamtee irratti kan inni hojjete achi booda immoo gara Iluubbaa boor deemuudhaan amma immoo madda walaabuu bakka Oromoo ganamaa akka seenaan jedhutti namni kamiyyuu ka'umsi isaa madda walaabuu irraa jedha Oromoon kamiyyuu kan inni ka'e seenaatu jedha achillee dhaquudhaan bakka ganamaa san nu yaadachiisee jira galatoomii asumaan leencoo galateeffachuu barbaadan gama kiyya. Haadha manaan isaa yookiin asirratti moodela taateefi kan hojjetaa jirtu hedduu bareeddi gama feesbuukii isaa irratti argee akkasumatti haadha manaa isaa taate jedheetu maneen baay'ee akkasumallee bakki seena qabeessaa bakka inni irratti dalage sunillee hedduu namatti tolaa akkasitti artistoonni oromoo hundumtiyyuu bakkatu seenaaf dhuudhaa oromoo deemanii bakka akkasii irratti dalaganii. Aadaadhaa fi seenaa dhuudhaa uummata oromoo ifatti baasanii agarsiisanii gaariidha kan jedhu asuma yaada kiyya dabarfachuu barbaada. Waa beekan na ceesisu waan karaa walaa buna lambisu waan karaa walaa buna lambisu. Waa meesi dhageessisu yaa baree dabaree hojii jila waa turree wallaale Yooko kalloo mormi kaafuraa badda goota ntala seensuraa anaaji namoota songaa saraa rufeesi yarguu kana keessa kaarran baalee bu'ee ol ba'ee. Wottan kanee saasa yaadatee lixaa dhufee si yaamate bareeda baalee tan jaallatee lixaa dhufee si yaamate bareeda baalee tan jaallatee lixaa dhufee si yaamate. Konkone tiya. Sirba ajaa'iba dhugaa baay'ee namatti tola keessuma ammoo intala baalee jaalladhee lixaa dhufeensi iyyaafadhee bakki jettu suni
namni oromummaan yoo tokko nu godhe yookiin yoo oromoo taane sullida ta'e wallagga kun baalee ta'e kun arsii ta'e akka garaagarummaan kenna gatii hin qabne jechuun akka garaagarummaan kenna nuun fayyanneedha. Kan inni asirratti intala baalee san jaalladhee lixaa dhufeensi iyyaafadhe kan inni jedhu akkasumallee immoo oromoon maddi isaa madda walaabu waan ta'eefillee bakka seenaa ganama goota san yaadadhee lixaa dhufeensi iyyaafadhe bakka inni itti jedhu oromummaan keenya yoo tokko taane oromummaa keenyaa yoo wal jaallanne garaagarummaan keenya akka inni garaagarummaan biyya keenyaa akka inni dhiibbaa yookiin gatii hin qabne kan inni nutti himee jiru galatoomi. Asirratti bakka kana keessa naannee akkanatti inni agarsiisuu jiru. Fiilmii yookiin waan isaanii riyaakshinii fiilmii hojjechuu tun taane bakka dirree miidhagaa Oromoon qabdu kana bakka seenaa kana Oromootti agarsiisuudha kan isaan jiran addunyaatti kan isaan agarsiisuudha kan isaan jiranii jechuudha. Amma yeroo isaan keessa naannan calluma jenne wanti isaan hojjetan sana hubachuu illee qofa osoo hin taane kutaa asiin seentee asiin gaafa isheen baatu yookiin immoo asiin seenee asiin gaafa inni ishee duukaa fiigu sani bakka sanadha kan inni isaan ittiin nu gaawwachiisutti jiranii. Dishokkotoo barbaree dhaloo naannee osoo madeemuu subii ataani bahe. Bakkansi jaalleessitu kan jaallatanii seenuu nageessi barraa kan daawwatanii gabaa gabnaa hanga manaa hayyuu lallabee lafaa labee dhufee yaada kee dadhabee dhihaa dhufee sagalee kan kee dhagahee meeshaa tasaasii eenyuun maqaa kee egaa konkoneen talabaanii yoo bullee konkoneen talabaanii yoo kadeensi kana kee eenanii yoo bullee konkoneen talabaanii yoo egaa konkoneen talabaanii yoo. Egaan asumarratti sirbi leencoo gammachuu walaabuu kan jedhu kan jalqabaa kaasee isin daawwachiisaa isin waliin turtii godhee qe'ee ulfaattuu fi miidhagduu kan taate dirreewwan baalee nu daawwachiiseeti kan inni jiru sanallee qofa osoo hin taane qe'ee ayyootaaf caffee ayyaantotaa dirree magariitu sanallee faarsii akka gaariitti mul'iseeti kan inni jiru sanallee qofallee osoo hin taane immoo keessumatti sirba isaa kana keessatti waa'ee Useen suuraa eenyu akka ta'e illee nutti himeeti kan inni jiru. Intala Useen suuraa jechuudhaan faarsee egaa sirba kana keessatti dirree magariitu sana daawwannee jirraa bareedinaaf immoo akkasuma immoo madda Oromoo ganama kan taate baalee nu daawwachiiseeti madda walaabuu nu yaadachiiseeti kan inni jiru sirbicha agasitti irratti yaada kiyya isinii qopheessuun kan isin waliin ture Anaayyaantu Taayyee ogeessi kaameraa koo Abdullahi Guyyoo na waliin ture torban sirboota biraatiin hanga walitti deebinutti qophiilee Orni Miidiyaa afaan waliin turtii gaarii qabaadha.